Siree hin sossoone waliin harkadhaa. Rabbii isin haa eebbisu. Nagaan naaf jiraadhaa. Rabbii isin haa eebbisu. Nagaan naaf jiraadhaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Aboo namni hin fuune kophaa ciisee aadaa. Allah Allah Allah. Akkasii miti. Akkasii miti. Kanatti aansee inshallahu ta'ala hoggu takka Nasru Amiiroo asii gabbuusneeti gaafuma takka gaafate. Maal akka gammachuu isa dhagayame. Mee maal akka fakkaatu. Mee gaa jireenya kun akkamii. Mee xiqqishaan har'a nu irraa haasawa gaa akkam jettan? Akkam jettan? Nin dhiisaa? Nin dhiisaa? Mee gaa akkamitti akka as buustanii isin ilaala gaa mee isaas. Amiiro فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر الله أكبر. Maashaallah. Akkuma beekamutti egaa inshallah maal gammachuu maal akka isa dhagayame qophii tana qophaa'uu isaatiif gisee akkanatti nama kana hunda argu eenyu akka galatoonfachuu barbaadu kanaaf inshallah kan nuuf ibsu ta'a. Duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gurbaan Osmaan eeggannoo na taasise anillee itti hin qophoofne. Kanaafuu wanni isin jiru dargaggoonni akka fuudhan akkuma sheekni keenya jedhe dubartoonnis akka nuuf laafisanii gabbara akka nuti hin baay'isne akka karaa gabaabaatti dargaggoonni keenya kunis akka kiyyaatti qophii bareedaa qopheessee akka guyyaa gammachuu kanatti qopheeffatan isin beeksisa. Yoo fixannee bara mee amma gammachuu hangam takkaa si dhagahaa jira maati? Amma takkaa gammachuu maati si dhagahaa? Gammachuun nama fuuluma kiyya irraa arga. Namoonni murteessan guyyaa gartee gammachuu kana obboleeyyan keenya hundaa'u akka Rabbiin gammachiisee guyyaa gammachuu kanaan gahu akka haadha abbaa isaanii gartee gammachiisee guyyaa kanaan gahu isiniif kadhadha. Wanni biraa kan hin jiru gaa nama dura danda'amee. Maashaallah Allahu Akbar. Mee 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 deebisarra. Maashaallah maashaallah. Kanaafuu warra wajjin turu warra wajjin waaru Rabbi haa godhu inshallah. Kanatti aansee egaa adeerri keenya Haajii Zeelaa dhufaniiti du'aa'ii nuuf godhan inshallah ta'ala. فليتفضل مشكورا ومأجورا. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayyaa Aisha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما اللي تكات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya gammachuun Rabbii baataata. Baga Rabbiin ayyaama gaarii, guyyaa gaarii, galgala gaariidhaan Rabbiin baga Rabbii waliin nuun gahe. Obboleeyyan keenya kan sagantaa kana qopheessallee akkuma reefu jeetti yeroo dheeraatti as yaadanii maal taatan? Ani nama mo'aakkiin dubbachuu beeku. Yoo namni na cinaas dubbatanii ni naafa dhugaan isinii hima. Obsa. Obboleeyyan keenya kan sagantaa kana yaadee fuudhuma kanaa biyya tana nuu godhee osoo dandeenuu osoo hafuu dandeenuu osoo biyya tana irraa taa'uu dandeenuu nama keenya namni kun hunda waa hunda wanni itti gammadu maali jaan fira isaatti gammada. Hiriyaa isaatti gammada. Fira isaa jechuun lamaan wajji galtee tokko dhalate qofa hin barbaadina. Nama wajji hiriyaatti namni hundi gammadaa beeka. Nama biyya fiitti gammada. Osoo dandeenuu Minisootaa dandeenuu bakka biraa dandeenutti itti yaadanii obboleeyyan keenya hiriyoota keenya kan biyyattii keenyaa bira dheeyinaa jaanii arma nuu fidan sagantaa bareedduu tana nuuf yaadanii galanni eega Rabbiiti obboleeyyan keenya sun haadha abbaa isaaniitiin jalqabee Rabbi isaaniif haa ta'u. Galata hin qabanii warri kun? Hin qabanii? Isa maaliif ustan? Galata hin qabanii jennu kun? Bara obboleessi keenya ka jaalannu kun akka isheen baanu yoo fedhan haa godhatee chitti ta'u godhachuu danda'ami? Tatanan ta'in chittis godhachuu nama hin danda'u. Nuti immoo gammachuu isaanii kana arguu fiduudhaaf hin gammannu. Rabbi isaaniifis haa ta'u. Nuufis haa ta'u. Obboleeyyan keenya kana ijoollee keenya tana tallachuu adeeraan taa'u isaan lamaan kana malachuu. Isaan lamaan kana lachuu adeeraan taa'u. Rabbi isaan lamaan kana lachuu haa barakeessu. Du'aayi dilli sheekni reefu godhe san Rabbi isaaniif nu haa waafessu. Ijoollee maqaa reefu baate sanis Rabbiin ijoollee san nu haa hiru. Obboleeyyan keenya kana keessaa kanarraa hinaa fi kan waliin deemee haga Minisoota adeera isaanii guddaa isaanii qaba. Sababa kana hunda hojjete keessaa kana waliin deemu jiru jira. Ammallee kun nu keessa taa'u. Isa kanallee daciifummaa isaa Rabbi irraa haa fuudhu. Obboleessa keenya guddaa sagantaa kana hundallee itti abbaatii jira. Isa kanallee Rabbi nu haa fayyisu. Ijoollee teenya tanaa sababa kanaa Rabbi nu haa barakeessu. Waa isin hundaas Rabbi dilii teessan nu haa maaru. Waliin Rabbi nu haa maaru. Waliin Rabbi nu haa gammachiisu. Ani dinas waan guddoon barbaadu obboleeyyan keenya kanaa jecha lafee kiiloomeetira 57 Ibroo Muusaatirraa isaaniif gammachuu dhufee jira. Kaawwasharraa kiiloomeetira 72 dhufee jira. Kabiyyoota biraatirra dhawaarraa dhufanii jira. Hunda keessan galanni isiniifis haa ta'u. Galatoomaan isinii jaa warri hagan as lafaatanis. Dargaggeessi ganda kanaa ka biyya tanaa ka saahiba keessaniif jecha hagan takka lafaatanii hurka dila kana baastanii qorraa fi oowwa keessa waan kana hunda lafaatanis galanii isiniif haa ta'u. Waan guddaa dalaytan galatoomaa jaa nuti akka abbootii maatii ilmaa kanaatti hedduu gammanna. Gammachuu guddaa nu dhageenye akka warra baabbileettis osoo akka kana godhaa isin hin jenne. Akki kuni maal? Dandeettii irratti. Rabbiin laa yukallifullahu nafsan illaa wus'ahaa. Nam tokkollee hin dirqu Rabbiin dandeettii irratti. Akka kana godhaa osoo isin hin jehu hajuu ta'in akka immoo islaaminaa irratti godhaa kan isin hin jiru ta'a. Wal fuudhanii nikaaha wal godhachuun bifa halaal sanii. Akka kanallee kan isin dandeessu Rabbi isin haa godhu. Dandeettii akkanaa goonee yeroo guddaa duraan amaarumaan jammaqaa ture as keessa gisee ilaalu waan gowwaa akkanaa guddoo isaanumaa qabaachaa ture. Har'a isaaniin waliin hin jiran islaamummaan godhachuun kunu ijoolleen baabbilee warri baabbilee gandi baabbilee godhachuun kunu galanii Rabbiif haa ta'uun isin ijaa galatoomaa obboleeyyan isaa haawwan isaa adaadoota isaa haboolee isaa hunda kaas keessa jiru jira. Adaadoota mustaqiimaa haboolee mustaqiimaa kan lafa dheertuu deemee adaadoota si haboolee si adeerran si kan leeffee dhufes hundi galanni isin haa ta'u hundi baabbilees galatoomaa barakallahu fiikum wa baraka alaykumaa wa jama'a bainakumaa fi khayr. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سجنتا تكبيتشات الواب إن شاء الله تعالى. شيخ خينيا شيخ بشير فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. يا أنا وراء جوجو هذا سامي كيسيا. دوني سجنا برهار بنا. Namu gartee waan darbe guddaa irraa guutuu. Nuti irra gammachuu qabna. Ilmaa keenya haggaatti nu gaggeesse. Gammachuu guddichu dhaga'ama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خير الكلام ما قل ودل. أنا إن شاء الله تعالى أنيس نصر الدين Hamzee. Dargaggeessi qophootanii aruusa kanaaf qophootanii hundi keessanuu galatoomaa shamarree qophootee Nasraddiiniif jettee manaa baate hundi keessanuu galatoomaa abboowwan hundi keessanuu galatoomaa ijoolleenis ta'ee hundi keessanuu inshaallah akka nu kabajanitti Rabbiin addunyaa fi akhirattu isin haa kabaju isin jedha inshaallah sagantaa.